Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Amiin, Amiin. Jaalatamu kabajamoo maatii Waaqayyoo kan taatan obboleeyyi koo warri biyya alaas ta'e biyya keessa jiraattan maqaa Waaqayyootiin nagaa sin gaafadha. Akkam jirtu? Akkam yeroo siyaasaa kana geessan? Eeyyee maqaan Waaqa keenyaa kallattii akkamiin akkuma abbaan keenya Daawit galateeffachaa ture. Dacheedhaa aga samiidhaa aga lafaatti kan galatameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee kan biraa hin dandeenye maqaan haadha isaa kan uumaadhaa gaditti uumamaa olitti maqaan isheellee kan galatamuuf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maqaan ergamootaa kan tolootaa kan qulqullootaa saba cubbuu keenya isaa 24 qulqulluu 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 jedhanii kan nuuf godhatan maqaan isaaniillee kan galatamuuf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Amiin. Ani obboleettii keessan kan ta'e sagalee Waaqayyoo akka walalootti ajaa'iba kan ta'e wal barsiifna wajjin baranna jedhee qabadhee isiniif dhiyaate. Waaqayyo sagalee kana rabbee akka nu barsiisu akka nu gorsu fedhaaf eeyyamni isaa nuuf haa ta'u. Ifatti nu baase maaramni mul'atte caamsa gaafa tokko isheen kan dhalatte fayyinni addaan guyyaa san mul'ate kennaa fannoo jalaa kan taate hundaa fi Iyyaaqeemii haadhaaf abbaa isheerraa dhalattee hundarraa filate taasise kansaa dhaloota hundarraa filatee taasise kansaa misirroo mootichaa jechuun si faarsoo maganaa daawwitii jechuun si kabaju ati adda cawaa kan galateeffamte misirroo mootichaa si faarsa hundu shittoon aardosii fooliin kee urgaadha qanaan immoos urgaan kee adduma qanaan immoos urgaan kee adduma garaa koof jedhee singanu gonguma yoomus indagadhu dhuma jireenya koo xoofoo lubbuu koo situ naaf da'uudha abdii jireenya koo situ naaf hirkuudha godaansa godaantee kan nu jiraachiste faayisaa nuuf deessee bilisa nu baase balaa isee fi deebiste garbummaa cubbuuti waanjoo cubbuu nurraa cabsite nusi gooftaan si kabajee haadha si taasifatee adda baasee filee bultoo si godhate kanaaf si faarsa si haadha koo maaltu natti irratee naaf guutte hirrina koo maaltu natti irratee naaf guutte hirrina koo isatti kabajee Yesuus ilmi kee maafan qaanaa waammachuu maqaa kee ani maafun qaana'u waammadha maqaa kee ani yoomuun qaana'u nan waammadha maqaa kee tokkollee hin qaana'u ol kaasee si faarsa maaram jedhee si waammadha maqaa kee maaram jedhee si waammadha maqaa kee yoo si tuffatanii warri goyyoomanii abdii qulqulluudha warri baqatanii sitti yoomtuun irratu ati duras kabajamtuudha sitti yoomtuun irratu ati duras kabajamtuudha biqiltuu biqiltee osoo hin dhaabbaminii firiis kan godhatte inni bishaanii faayisaa nuuf deessee sanyii dhiiraa malee kennaa kee adduma hundumtuu sumaaf fayye adaraa yaada koo ati na duuka bu'i addunyaadhaan bitamee akkan hin banne fuula ilma keetii naaf dhaabbu yaa harme akkuma kadhatte abbaa Iraaqosi fuula koo naaf dhaabbu na baasi anas akkuma kadhatte abbaa Iraaqosi fuula koo naaf dhaabbu na baasi anas galanni Waaqayyoof haa ta'u deessoo haadha isaaf ulfaataa fannoo isaaf galanni